walaloo eebbisee addunyaatiif. Obsuma didee garaanii, duuti kee na bobeesse akkuma muka qoraanii, baddee taftee eebboo koo malli maali? Keessi koo madaa'e akka adaamii qoreen buttee, ammati eessa jirtaa eebboo koo maal ta'a baddee naaf dhufte? Taa'ee yaada waa'ee kee inuman yaada, herreegni isaas naa dhufuu dide, guyyaan na hin dhi'u halkan naaf hin bari'u, dadhabee furmaata isaa eebboo koo akkam siif ta'u? Obsiin namaa yoom garaa na ga'e, anoo yaada keen qaatarraa ta'e, kan akkasii isinaa oolchu yaa jamaa. Jajjabaadhuun namaas yoom na jabeesse, anaanoo du'a keetu garaa koo na bobeesse. Duubni koo fayyaa fakkaatus namni naa hin beeku, keessi koo gubate ibidda bishaan hin dhaamsineen, mudhii koo hidhadhee obsuuf yaaleen ture. Anoo yaada keen dadhabe turee natti ka'a akka madaa kulkulee. Ormi waa'ee kee kaleessaaf dheengadda beeka, ani garuu ganama si argeen ganama si biraa ba'een guyyaa ga'ee si dhabe. Isatu bulee ka'ee yaada koo jeeqa. Osoon amma adeemee argaa laata daarii lafaa, argadhaa laata daarii lafaa. Silaa ati naaf hin galtu, anis si hin argu. Obsee garaa koo kutadhee jiraachuu qofa falli. Rabbi guddaan anaaf obsa akka biddeenii, siif immoo iddoo boqonnaa bara baraa siifaa kennu jechaa eebboo koo iddoo boqonnaa gaarii barsiisaa gammachiisu dhugumaa abbaa warraa keerraa. Walaloo eebbisee addunyaatiif. Obsuma didee garaanii, obsuma didee